السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرد فيها سبرا هندي خشنا بكم جرت نتنجن ربي سمبرغلتو. أرى اللي في نجرة كم قرت نجا هنا سيفن نجين جرتي. جوجام راس دورة فيديوز نقدر سنتورة. فيديوز نرى تقرتي بكان كاي جولة شمراني. سايبوتن خيجا قرتي خا بكي سانجلن فوده. أنجا خوب أنجلني بيتني. mana khayga mana isin shamara enges sujeni fude jarabra gaisachu achi jarajin hololte garagre umani wan birate dubbin shamara rakhatin dabatus amma isanes jollen garte shamarani tanen garte sambra gaiselen garte na tarani jirachu malif khaysumman garte simbra fide malif ittikhatani mal gotaniti arstani yo garte badin jaratele sala jalqa banati mu qabdamale manarra gabbasun qabdani yo khanum garte meshashi da garte futani darbun qabdani borsa gartani jala muran gate borsa jala muran le arkan ture isam murani wa garte simurte imbe negaroi shantachu almuhim dubbin shamara dabatu isan le garte na hayya khalas wana tete rakon qabu isintu garte horto obleyani isna ko obleyani ani garte anas khaysani jetin afan munagatin garte amma isi garte bakka braga sudimachu bakkin nges de esa bakana nsigese nites sole dalagale silalan jira eshi dalagale silalan jira dalaga bakana sikhaw biya khanati daga mantani mana khana garte cabsu mantani dalaga tanan cabsu cabse birti fodtu sole la faqatu mantani malaga tanan itin jirachu tanan dalayde jirachu dachu sole Leestro xalayde namni garti dandi gubba deema shankoro gurgura tiini gurgura kun hundinuu gartee jireenya jiraachuudhaaf kan godhamuuf immoo akkanumatti gartee harka martanii ija namaa eeguu harka namaa eeguun hin ta'u yookaan karaa gubbaa dhaabbatan hin ta'u tole yoomiin harka namaa eegan dalagaa gorsaaf hin jeebara jechuun gorsaaf ni gartaa magaalaa keessa biyya namaa finfinnee sana keessa uummanni keenya hin dalagatu hojii tuffata nama gartee fagoo dhufee kun asitti leestro xaragata shonkurtii deema magaalaa keessa deema gurgura muuza deemee gurgura magaalaa keessa deemee gaariidhaan namni keenya garuu juujuun tuffata garuu biyya namaa deemee biyya namatti waan hin taane dalagaa jechuudha biyya isaanii dhiisanii deemanii achi sammaan tana hojii osoo hin tuffanne hojii wayii sarkeen jira jalqabame salaamata jembee dhiifama. Salaamu alaikum. Hanganuma hangama salaamtaleen hayyee khayr inshaallah amma hojii sarkeen jira mana nyaataa jechuudha. Namicha gartee abbaa dalagaadhaa dubbisan jira bakka wayii banaa jira eega gartee osoo gartee namni biraa hin seenne fidiinaan jee nama kanaa jira rakkataadhaa maaloo jee itti himnaan fidiinaan jee jechuudha. Tole. Anatu rakkataadha. Jechuun nuka dalagaa fudhachuu jabar. Allee bara rakkatama barman tana. Rakkataa jechuun bari haajamaa jechuudha. Haajamaadha. Ati maa gamtuudha bara. Anis haajamaadha. Akkasimi. Saniif obboleetti akka jira haajamtuudha dalagaa dhafeetii kanaaf bannaati bakka tana gartee naa galchiin jeen mana nyaataa keessa jechuudha. Saniifuu ni dalaydaa. Siifan bannaati. Ammas namichi kun gartee saabii kiyya. Nama gartee bakka gaariidha. Bakka beetii yookaan nagalchuurra bakka ishii keetiin beene. Bakkaan illee rakkoo sitti numne bakka biraa nagalchi yookaan maaliif akkana ifirraa na fageessuudhaaf ni jettee hin beeku. Si fageessuu miti barra ammallee farasa keessa bakkuma gartee bakka nan beekuu fi tanaan si keessu jira miti hayi. Ammas boru dhuftee kan walloltee akkana jettee ittee dhuftee na loluuf deegdaati. Maaliif hin solola dalagaadhaami biyya nama dalagdee dhuftee dalagaa ni beektaa biyya nama rakkattee waan baay'ee dabarsitee dhuftee biyya keetti immoo waan takka rakkatuun normaala. Amma singa isaa isaan inni sun eegaa jira dawwaleef hin ture jechuudha. Saniifuu dalagaa guyyaa tokko lama ati ji'a tokkollee sitti ulfaachuu danda'a. Ji'a lama dalinaan amma warra biyyaatiiyu dalagaa guutuu sirbeetaa jechuudha. Saniifuu amma singa isaa tole deemnee inshaallah dalagaa milkiidhaatii ni dalagataa jechuudha. Ishee waliigalamee. Mau dalagaa dalaguu feetu maal tare
ايش مدري ايش مدري نم فيرا نندلق يومين ندلق إيش بقى لذا إيه أما بودا بقى لا كفلة تستو وما قلت تستو نندلق لا كوكف وان هننتهين دلقان دفنان دلقون دقا فلتون مسألة على بر دقا فلتون بري فجأة على بر سبورتي دبر قم تكون سبورتي قم تكون دم فخي قد ده لكم سخي سواس دقا فلتون وجي قرتي تفتون مت سنيف وجي مانا نياتاتي نيان خي لغواتين كي أتشي دلقان دلقان ده خلاص نورمال من ذلك أما في منجو بري دارا بود قرتي سلالة سيدبلا من دمك تمين دارا ركون قبو من دا قرتي حالا بيانا بخمرة من دام بري دا منجو يورتي أمتي قاتل كاتك أفتي وبيتي مالقو من دام بري دا منجو تيبي أركتا مال تجرا يو قرتي دلقا سيران قبدي من دا خيج على وان قرتي أركتو الرباية تودن دا أجتشو سنفو دلقا وجل دلقا إيغالي تمين دارا ركون قبو يو كما صدي كما أفرتي ستكتا هاي انتكات كما فرسيغا أما كما فري بودي سيدبلا تاتي يلا نديم الله دعاء قدي ربي نمو سيلا فيسه أتو قرتي بكوجي خناتي مناجرة تودن ديس يوخانو مشرفة تولي سنف دعاء قدي مالي دلقا مالي كل سور أمو مال جتشورا كيسو ميسور أمو من يدا كسمارين دلقان كيمان دلقان تي قرتي كل نقفتي يوخانو مو قرتي نما قرتي نياتا خنو يوخانو ما قرتي كيسو ميسو قفتي دلقاتان إيسون انتو بكا دلقاتي وان قرتي دلقات وان قرتي إسلالة تتنان قلنا هتو ويتر قرتي نما فقرتي خيسو نما خيسو موسى تو وان قرتي چمولتا هند دلدچو ما دلقان تي لكي ويتر قفاتي دابوشنتو يوخان دي دلقاتان إيسون كيسا قاني رخا نيم بيكان دلق garuu dalagaan dhaabbataa malee nama keessummeessuudha. Waan isaan barbaadan gartee ajirraa fuutee deemtee seeraan gartee kannetaa fi hisaaba isaanii hisaaba gartee sitti mana jechuudha. Nyaanni kun gartee gatiin hangana gatiin hangana isaanuu sitti mana. Abbaan warri gartee ijoolleen gartee sitti jirtu sitti mana jechuudha. Gatii nyaataa hundaa'u. Ati gatii nyaataatii fi waan hunda hisaaba dhootee itti himti. Hisaaba guru kophaadha. Tole? Waligalle? Jaangoot? Yalla khas guys. Inshallah doynu godhadha. Khalas. Dalagaan hin galchamee dalagaa immoo galchee dalagaa kanarratti inshallah jabaattee dalaydee anallee gartee na gammachiisti jee abdiin qaba. Amma bakka hojiin geessaa hanga dhumatti doynu tura guys. Siifuu ammaan tana bakka dalagaadhaaf fideen jira. Abbaa dalagaati wajjinis waliigallee wajjin mari'annee amma isii dalagaa fidee kunoo kan ittiin waan godhu qabduu fi isii gorsaa jiraachuu ammas gartee akka dalagaa dhiiftee maal hin jenne haala gartee dalagaa dalagamuu fi kana gorsaachuu silaaf akkuma manguddootiin bakkaan dhaabbadhutti nama gorsaa waan godhu qabduu fi waan gartee dirqama dalagaa sidhaa sa'aatii baatuu fi sa'aatii garteetti dalayduu sa'aatii hangam akka dalayduu kanaan itti himaa jira. Inshallah isinis dee godhaa guys dee godha ammas dhiiftee kan deemne jechuusi dalagatanii buluun hojjetanii buluun milkaa'ina dalagaan hin tuffatamtu hojiin hin tuffatamtu fuula namaa dhaabbachuurra harka namaa eeggatuurra dalagaa kamuu gartee hin tuffannee dalaydee yoo gartee ittiin yeroo tantee dabarsitee jireenya kan kee gartee jirti danfaa kan kee nyaatte irra gaariidha biyya namatti illee waan hin taane nu dalagama waan hin taane gartee nu dalayna biyya keenyatti immoo dalagaa tuffatanii gartee yookaan immoo yeroo gartee waarkatan xarraqa fonnuq jechuun faayidaan qaba. Amma isii gartee akka gartee wayitaraatti akka gartee astanaagaajiitiin bakka kana gartee galchee astanaagaajii qofa osoo hin taane gartee waan baay'ee dalaydee jechuudha. Waan gartee asitti dalayduu isii laallataa kamuu ni dalaydii isinis du'a godhaa fi jajjabeessaadhaan isin jagaayis inshallah. Anaafillee gartee rabbi si gargaaru jaati du'a godhaa. I love you guys. Video like share godhaa. Hai, ini tesi numatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota keenya akkam jirtu nagaa qabdu fayyaadha. Jirtu alhamdulillah nagaan qabaa. Kun akkuma na argitanii dalagaa wajji kunoo asii fachi ceceetumaan daddalagachuu jira akka argitan kana.
dalagaan baay'ee nama dadhabsiisaa guys. Bakkaan gaafa duraan akkanumaa hun seene beektanii. Yaasuunis nagalchee na biraa deemee dalagaanis baay'ee ni ulfaata. Garuu humaa rakkoon qabu haa ta'u mee sabareetumaan dalagee mee jijjiirameetis anis yaasuutti agarsiisuudhaan fedha. Kufan malees ka'uun hin jiru hin beektanii. Garuu bakka dalagaan baay'ee ulfaata. Eega ganamaatiif fiiguutu jirra. Hamma xiqqoo kun uf jeetumaan kan namni irra nyaatallee qaqqajeelchee kakaaseetiin hamma xiqqoo uf jeetumaan gattaa'e. Hamma sa'a laaqanaattis ga'u jira. Sa'a laaqanamoo namni baay'ee heddummaata beektanii. Bakka namni baay'ee heddummaata sanis fiiguun jira. Bakka bicha rabbummaan haa tottolchu akka gaarii rabbaa godhu. Mee bakka wajjin waan jiru silaalla. Mee anis sabareetumaan morma gaccafadhee waan dhufu hundaa'u bakka danda'eetumaan bakka sabaree niin dalagadha. Bakka filannoo biraatis hin qabu. Kanumaan dalagee bakka gaariidhaas ga'uu qaba. Yooniin kana dalagadhee sabaree dabarfadheen dalagaa biraatti dabarfachuu danda'a. Ogummaa adda addaattis asuma baradheetiin mee bakka dalagaa biraattis bakka waluma bukkeedhaan bakka kana dalagataatiin bakka dalagaa biraattis asii bakka ogummaa adda addaa qabachaatiin dalagaa biraattis laallachuuf hin deemaa. Inshaallah bakka du'aayii naa godha du'aayiiraanis nan dagatina. Yaasuudhaas kana caala cinquu hin fedhu. Hedduu bakka rakkiseetiin jira cinqeetiin jira. Ijoollee sanii wajjinis wallolee jira. Kun harii wanti ta'e bakka sababa kiyyaanii niin beekaa kana. Garuu anis jaaladheeti miti. So akkuma beektanii bakka mee bakka inshaallah khayriyaa godhu dalagadheetumaan bakka